مالتاتي ركو تجرى وما أنت عني ديمشو ركو نجرو فولي كيس الرين جرار وانتا تيو قباتي نتي يفهم ديمشو أما ديمون كمان أكا كانت هاتي ديمتا أما تسكبايتي تقوتو الرولين ديمتي نو ديمشو بليز قفاكو توم برباد يفهم مامو فاجرتي دافي جيسي Iddoo isaatti illee eeyya lokeeshin erginaaf yoona singeessi maal jetteen? beekaa irra qofa argita kanaa booda waan argitu mitiin jedheen Isheen hoo maal si jettere? dhufee naan jette intalli kun garuu si jaallachuu nafne Akka isheen na jaallattu beeku. Amma kan koo godhachuu qofaatu naaf. beeka wanti kun of eeggannoo guddaa gaafata Hin sodaatin. Naa amanati. Homtuun irratti hin baru. haa ta'u kan ilaalla Beeka amma akkam Gaariidha. maaliif mana yaalaan deemne? Deemee achiin dhufee bara. Beekaa maaliif akka salphaatti ofirratti ilaalta? Isayyuu guyyaa muraasatu naaf naan jechaan turre? Maalan godha jetteeti? Bor deemu fanne. Eessa deemta? beekaa ga'ee nufa xiqqoo taphadhaa Eessa deemuufi? Yaalii dhumaatiif gara Hindii deemu kooti. Egaa yoon jiraadhes yoon wajjin hafes isatu beeka gaa. Isa waaqayyotu beeka. Hundi keenyayyuu waa'ee boruu hin beeknu. Jabaadhu. So, bor deemuuf qophooftee? Borii sanbata miti. Dhuftee na geessu. Yoon dandeef na yaala. Gifti. Garaan kee akkas jabaatee yaadee hin beeku. Akkam? Tarii guyyaan borii guyyaa nuti yeroo dhumaaf itti wal agarru ta'uu danda'a. Akkasin jedhee. Haa ta'u. Dhufee sin gaggeessa. Dhiifama isa rakkise miti. Na tokko follaaluu taanaan sitti bilbile. Rakkoon qabu. Gaafa inni bilbilee na waamu na hin fiigaa ba'e. Biiroo yoo hin cufne. Dhiifama harka duwwaan dhufe. Rakkoon qabu. Ati dhufuun kee yoo waan guddaadha. Tole. Ana deemu. Deemuuf xiqqoon turtu? No. Deemuu qaba. Egaa borii na fi ni ka'a. Sin eegaa. Tole. Nan dhufa.
إيه ما نالته نبيك تانا حمي نمجال لنا نبي أنجيت مالن بليس مالن بليس نتيمي نتيمي كا نتيمي سينجري أني جالتشوكو تراكو كمان شيء مرسي فتشوكو تراكو كمان شيء نجال شيء قرو نما خلي سقفي نما ثانيتي نججلو برباد أنا بيكا جتني بسيدي سيدي لبي شيء أشيره بر أنا بيكا أنا جست أنا نم جانا بيشي برجول وجنين ودكوراتا من يقدني بر كاچا فيغا قدني هر كافنا مارغتو أنا نجيل برباد ما نرالتا كستي ها واتساب ننجال إمالي نمرات دي نسيتي هيلو ديبي لك نمبربادو نمبربادي نمتو كارغو نمبربادو كيسوما شمرن أرجون بربادو شمرن سودوتس إيه وغانجر بك بغن أوكي بربادو نمتو كيوركم بربادو كيسوما شمرن أرجون بربادو شمرن سودوتا متي شمرن سودوتا متي لك نسوي إيه سودوتا سن نام بالبلد تبدا جو سربا سن إمام مالو كم أنا زورك كذي أتكلم ما ينير بال إيرام بيكتو أركر كتابي جاي إني سجى مكاي أركر كتي قربا نامو مكاي سجى إيه سنة كيسي إنجلتا برباد ما نكيت تقلتا شمرن يتس برباد شمرن سودو إيه إنجلي أسوف سودو إنجلي أسوف ما شمرن سودو
Am kaatee? Kamil bagari raftita? Maal? Eessan jira? Asii maalan hojjedha? Tasgabbaay. Nu bira bulti mana keenya. Akkamitti? Galgala gara mana koo deemeen ture. Dhugaa koodhaan kaleessa galgala gara mana koo gaafa deemu nan yaadadha. Isa booddee maaltu hime? Maarreechi geessee hin galu si biran bula malee jettee didde. Karummaan isaa irra sanbatadha. Boqochuu dandeessa. Deebishuu baay'ee si rakkisaan ture. Amma isa dhiistee ka'ee fuula kee dhiqadhu. Cireenyaan ka'e. Isa dura garuu ani kan hin jedhu mana ammas ga'u keessa qophaa kee jiraattaa? Maal rakkoo qabaa? No, calliseen. Lakkinan qoose. Buliitti koo hangafaa waliin hin jiraadhu. Dhugaa? Kaleessa yeroon akkas ta'u maal jettee ishee maadhu? Isa dhiisi kan dubbatamu miti. Namoonni ati jettu isa kanadha. Ayyii nan jechaa turte. Isayyuu mo'atu immoo akkatti ishee rakkisaa turte. Dhugaa kee jettaa? Nan qoose. Akka carraa turban kan hojiidhaaf jettee biyya keessan jirtu. Baay'ee nama dhiba. Deebishuu. Yeroo akkasitti hin qoosama. Jedhama ka'ee fuula kee dhiqadhu cireenyaan. Gifty. Ka'e bunni beera. Itti mana kana gaafa dhufte ruuma sitti buusamaa inni. Mana keetti raftuuti mana kana yoo dhufte malee deebisiin qabu. Isaan footoon nama jeequdha. Mungkin kan gue. Tadi seenaan tokko nama raachuuf jetti. Kan jedhu waa'ee beekaa kana garuutti yaadde Maalin godha kulle. Osoo akkas ta'u yoo boqote gaabbiin isaa yoo naan teessisu. Isa gammachiisuuf jettee waan itti namanne gochuun gaarii sitti fakkaata Gifti. Waan akkasii murteessanii keessaa bu'uudha. Kana booda furmaata waan argatu natti fakkaata. Har'a yaalamuuf gara Hindii deemaa jira. Akkamitti akka inni deebi'uun beeku. Garuu dhukkuba isaarratti dhukkuba biraatti ta'uu barbaadu. An dhukkuba isaatti sin amanu.
ati garuu erga jalqabdee dafiitii xumuri. Kanan jedhu namoo yeroo ati isti deemte maal siin jedhe? Ani beeku. Neen fiigaa deeme. Ergasiisiin bilbilee? No. Aariira fakkaata naan bilbile. Mucaan beekaa jedhan kun garuu qoricha sitti godhee haa ta'u maaliin akka inni si tuqee naan galle. Kanat akkasitti dhiphattuuf naan galle. Ani beeku kulle. Al takka takkaniyyuu maaliin ta'ee nuuf hin jedha. So, geggeessuun hin deemtamu akkam? Eeyyee. Deemee geggeessee deebi'a. Erga jettee haa ta'u. Ani garuu dhifa manaa godhi malee waa'ee mucaa kana homaan ittiin tolle. Kulle. Maal barbaadde? Waliin deemu. Inumaayyuu sitti deemtuuf waari. Maal ta'e waliin deemu? Hiriyaa koo miti ati? Kana irratti hin hojjetu. Buna kee dhugi. Dhaqee geggeessee deebi'a. Galgala na dhufa. Tole. Sanbata maaliif yeroon akkasitti na jalaa fiigaa? Nama hojiirra jiruuf akkasuma. Na waliin deemtuuti. Dafii deebi. Manni keessan waan bareeda. Gaarii bishuu. Tole. Bulmaan itti baay'isaa jirta garuu. Guyyaa tokko deebista. Yalla. Intarneetiin kaameettiidha. Gaarmee kootti ba'e. Hammeen koo kamitti harka dhugooftu? Beeksisa. Ciree gaarii ni nyaachiste. Dhugaa. Baay'ee galatoome. Ammoo duudhisiiti sirriitti nyaadhu. Nyaachaan jira. Ani kan hin jiru. Seenaa isa caawul jaallatte. Harree isaa yaadatte. Waan si dhibu yeroo hundumaa yaadadha. Akkanatti himtus baay'een barbaada. Garuu carraa isaan arganne malee. Yeroo biraa sitti hima. No. Ani amma dhaga'uun barbaada. Ciree nyaachaa osoo dandeenye. Inni yeroo ijoollummaati. Tureera bara.
Yoo ta'es an seenaa jaalalaa dhaguun baay'ee na gammachiise. Waggaa yookiin torbanii ta'a. Maqaan isaa Firaa'ol jedhama. An yeroo 9 baradha. Inni immoo 12 barataa ture. Yeroo hunda karra mana keenya bira dhaabbataa ture. Ani immoo isa dubbisuun barbaadu ture. Yeroon ba'u, yeroon galu dhaabbatee ni eega. Xalayyaa barreessee hiriyaa kootti naaf erga. Ani immoo yeroo sana abbaa koo baay'ee waan sodaadhuuf dhiira harkaan qabuun ture. Booda garuu anis dhokadheen isaa argachuu jalqabe. Yeroon itti siqu hangan isa eegeen ture. Barataa cimaadha. Mucaa gaarii, naamusa gaarii qabu ture. Boodarra guyyaa tokko osoo naannoo mana barumsaa wajjin kolfaa karaarra deemu abbaan koo na arge. Achi gaafa mana galu na reebe. Lammataas akka inni san argineef na akeekkachiise. Isa biras deemee akka inni lammata naannoo koo hin geenye isa akeekkachiise. Kanumaan gargar baaneefne. Waaw. Amma eessa jiran? Ergasii wal argitanii beektu? Argee hin beeku. Eessa akka inni jirus hin beeku. Baay'ee jaallattanii turte jechuudha. Kun ammayyuu gaafa natti haasoftu imimmaan ija kee keessa guutee fara. Hoo akkasii jedhame amma nyaadhu sadhiisiiti. Deebishu. Waaw. Ciree gaarii ture. Dhugaa. Baay'een gammade. Waan si dhibu haalan keessa jiru iyyuu na irraanfachiiste. Waantan balleesseef immoo dhiifama guddaa. Rakkoon qaba. Ati garuu akka deessa gootitti hin deebiin. Kun tasuma wanta sirraa eegamu miti bara. Yeroo haalonni ulfaatuun si mudatan tasgabbaa'ii sirreessuudhaaf yaade. Tole. Manni kee garuu na mijateera. Mana kee dhufuuf jecha dhuguun kooludha. Akkasuma isa obboleetti goolee naasuuf ani keessa hin qabu. Hundaafuutti hin deebi'u. Deebishuu amma deemuun qaba. Galatoomii baay'ee. Nama oolmaa kee deebisu naa taasisu. Homaa miti. Xiqqoon turtuu garuu. Nan deema deebishu. Tole. Akka bira dhiira mana bulchuu. Maal godhu reelaan? Mana isaa bira ga'ee si waliin deemee galmalee jedhee bara. Alitti dhiisee deemuu qaban ture. Ani nan qoosi. Nama biroo tokko waliin hojjetan mitiiti. Nama biraa yoo dhiisanii deemuun ulfaataadha. Garuu nama mana kee buusaa giftee dhageessee naasii ajjeesu isheeti. Haa, mee maaliif na ajjeesti? Inni iyyuu sababa isheetti dhugee akkas ta'e bara. Osoo beektee isheetu isaaf yaaduu qaba ture. Alatti kufee hafuusaarra ani fuudhee galuuf na galateeffachuu qabdi. Kanatti jettu sirriidha. Garuu isheen akkasitti yaaduu dhiisuu dandeessi. Barbaaddee fuutee kan galeetti fakkaachuu danda'a. Kanaaf isin jedhe. Akkam immoo isa bulchite? Hoo, obboleettii koo soofaarra bule. Ani immoo kutaa koo keessa dhufadhee rafe. Kan dhaga'uu barbaadde miti? Ajaa'iba qabda.
haa ta'u waliif yaaduun keessaan iddoo isaatti deemuutti baay'ee gammadeera. Anis kanumaaf nakkas bultaan alamtanii sirrakkisaa ture. Galatoomidhaan. Faayila yeroo darbee sana fudhachuuf hangufe. Lalumaaf kenna. Jedheeka. Maqaa keenyatti Lati. tole booleti. Waa'ee mucaa wasiila kiyyaa obbo namoonni Waa'ee nama maal sitti? waa'ee biraa maal hin barbaadu. Wanta inni deebii waliin qabu malee. Deebii waliin hiriyoota. Walitti dhiyaatu. Ani kanuma qofan beeka. Isaanis beeka. Waan addaa waan ta'e beektu yoo jiraate deema. Anuma maayyuu hin beeku. Hojii gaggeessituu keessanii waliin hoo maal qaba? Giiftii moo? Eeyyee. Waan akka jaalalaa wayii waa waliin qaban natti fakkaata. Inni baay'ee gaariidha. Kana booda waa'ee deebii ilaalchisee waan waajjira keessan keessa ta'u hunda sanatti himta. Waan tokko na dhoksitee jennaan kan yeroo darbee sana caalatu si eeggata. Kana bari. Tole. Sittanii. Qabi. Poostaa kana hojii gaggeessituu keessanitti kenna. Giiftii moo? Eeyyee. Akka nuti sitti kennine moo akka ati hin himne. Tole. Gadhiisaa deemu. Yeroo darbee biiroon kun akkana asirratuuf giftii itti himeen ture. Sitti hin himne moo? Lakki hin dhageenye. Tole. Meeshaaleen kun akka isaan naa bitaman hin barbaada. Meeshaa kana hundamoo? Eeyyee. Sanuun ariitiidhaan hin barbaada. Seenaa. Wanta asirratti barreeffame garuu agarteettaa? Eeyyee. Natu barreesse fakkaata.
moo waan hin barreesse deebitee natti himuu barbaadda? Akkas miti. Wantoota asirratti barreeffama baay'een isaanii kan dhuunfaadha jedheen. Fakkeenyaaf uffata guutuufaa jedhama. Eeyyeen. Kana booda waajjiraalee gurguddaa deemee dhimma hojiitiif haasofsiisuun qaba. Kanaafiyyuu uffata sadarkaa isaa eeggateetu na barbaachisa. Ani qofaa koo kana murteessuu hin danda'u. Kanaan dura hojimaata akkasii mana kana keessan jiru. Beeka. Inni dadhabbii bulchiinsaati. Ani immoo gara geggeessummaatti kan hin dhufee wantoota akkasii sirreessuufi. Kanaafiyyuu amma deemtii waan isin jedhanaaf godhe. Ani qofaa koo kana gochuu hin danda'u. Giiftii murteessuu qabdi. Giiftii? Giiftiif malee anaaf nabboomu jechuudha? Ani akkas hin jenne. Garuu immoo wantoota akkasii dirqama isheetu murteessa. Kun immoo hojimaata manichaati. Isa isin akka barbaadan gochuu dandeessu. Anaaf garuu wanta hin barbaadu naaf fidaa. Sanuu kana qofaa miti. Dura kana naaf fidaa jedheen malee. Akkasii? Hojiin keenya bittaaf gurgurtaa miti tolee? Seenaan barbaannaan gochuun keessan dirqamadha. Tole. Maal si gargaaru? Poostaa kanatti kenninaan jedhanitti. Eenyu sitti kenna? Eenyu akka ta'an hin beeku ani. Giiftitti kenninaan jedhanitti. Tole, galatoom. Rakkoo gahu. Akkam? Biiroo haaraaf hojiin. Baay'ee gaariidha. Wanta haaraan hin jiru? Homtuu hin jiru. Nagaadhamte? Nagaa. Namoonni dhufeera? Dhufeera. Koo. Galatoom. Deemuu dandeessa. Guyyaa kana namoonni deebii bira akka bule ragaa agarsiisudha. Yoo amanuu dadhabde abbaa dhimmaa gaafattee mirkaneeffachuu dandeessa. Giftii maaltaati maaf akkasitti boossamaaf natti himtu? Dadhiisee kulle. Maaltu uumame maal? Namaachi walitti buute moo? Maaltu uumame natti? Maal?
Namoota moo? Ani nama nu kan. Dhiisnee kan suuraa si ajaa'ibaa guyyicha mana ishee bule. Namoonni moo? Tasuma akkasuma godhu lakki. Gifti tarii akkatti suuraa kan argitee jibbituunii fi AI'dhaan kan hojjetame ta'uu danda'u. Maaltu beeka? No. Suuraa duwwaatti barreeffamni waliin ture. Nu amanuu dhiisuu dandeessaa yoo barbaadde isayyuu gaafadhu jaalanii barreessaniiru. Baay'ee nama dhibu. Namni hin jiru jechuudha. Yeroo darbe waan amma sanan taasa'e moo? Ani carraa kooti. Lameenaaf immoo tokko gammachiisuuf yoo achi dhaqu innis ni bada. Yoo achi deemu inni achi bada. Maal godha? Gifti. Ati waanuma dandeessu gootaa. Wantoota to'annoo kee keessa hin jirreef immoo amma kana dhiphachuun hin barbaachisu. Tarii sitti aarii ta'a. Ati saala sana keessatti isa dhiistee deemurra hubachiistee ni biraa deemuu qabda turte. Yeroo naaf bilbilan akka inni of wallaanitti natti mandura. Kullee yoo waan barbaade ta'e immoo guyyaa tokko keessatti murtoo akkasii fudhachuun sirriidha jettee yaadda? Siluma sababa ho'ii barbaade yoo ta'e malee. Erga suuraa argitee maaliif hin gaafanne ture? Hanan beeku. Maal jedheen gaafadha jedheen dhiise. Gaafatanii dhugaa isaa baruun gaarii ture. Boris murtii sirrii akka fudhattuuf si gargaara. Amma tasgabbaa'e. Fuula keessa qalluutii meetii galchiisi.